Durbummaallee dhabu silaa sattaruu qabaa ture, sattaruu qabaa. Garuu immoo Sa'idoon xiqqoo afaan jarjaraa yoo ta'u, durbummaan qabaatii wanneen nama kijibdanii maali? Ijoolleen teenna akkuma jirtaniinu hin qaba jedhanii waan silaa of duubatti arguudhaaf itti deemanitti, waan silaa boruu irra ga'ee silaa namni arguudhaaf ta'uu fi argamee kijiba ta'uuf maal gochuu durbummaa qaba namaan jedhan. Sanuu yoo jettee na sattarii jedhee namni nama kadhata malee ol ka'ee hin fiigu. Kadhadha ga'ee akkasuma yaa irraatti dhagayetti haasaa silaa masaanuu waa keerii namarraan himtu. Waa silaayyuu masaanuu waa keerii namarraan himtu ka. Bulloon kiyya nokkoola osoma awtaalutti caccaabe garaallee numaan obsa malmalii onnee takka dadhaabe. Sa'idoon kiw jechuun amma kaa. Sumayyaan gammachuun nama waliin waamtee haflaa godhuun amma kaa. Yaa subhaanallah, hayyuun tiyya bakka itti na dhoysan naa barbaadaa jechuun amma kaa. Kabajamtoota hordoftoota kiyya, mee maaltu isin dhagama? Guyyaa aruusa keetii funduqa qabdee, jaartiin tee durbummaa qaba jettee sitti kijibdee sitti heerumtee, yeroo bakka siree geettu bakka sanii yookaan durbummaan sun dhabamtee fooqi gubbaan sirka akkaataa isin itti baate osoo hin beekin si jalaa baduu. Waan silaa nama baay'ee nama kolfisiisu tokko jechuudha. Akka Sa'idoon inni itti rafateef akka Sa'idoon ta'utu nan mul'ata. Li'annoo maaliifi nama baay'eetu itti kolfaa, nama baay'eetu iyyuu itti gammadaa. Sumayyaa qofaa miti jechuudha. Sumayyaa qofaa miti. Garuu immoo icciitii waan kanaa maali? Micayyoo irraa durbummaa dhabe moo isatu dadhabe jechuuf laa hin jedhu. Hin jedhu saniin. Walumaa galaan kabajamtoota hordoftoota kiyya, oduu gammachiisaa awaaj akkasi Sa'idoon akkasi Sa'idoon qullatti hafee, funduqatti hafee, kophatti muraafiquma wayituu naa fidaa jechuu eegale jechuudha. Sumayyaa irraa Sumayyaan gammachuun dachii balleessee har'a Sa'idoo yoo tilifoona sagalee kaayuuf bilbiluuf homa takka sagalee laalu shabakaa seenee waan jedhu akkasitti Yaasiniin fa'a bilbilee, yaa boomee rabbumaadha. Mucaa kana dhaqaa bakka inni jiru laalaa, ittillee gammadanii ittillee kolfuun hogas maran taatu hiriyaa kenna jedheen itti bilbile jechuudha. Walumaa galaan micayyoon ammoo tanuma buutee isii jedhan, tanuma buutee funduqarraa. Maaltu nama dhaga'ama ammoo yeroo kana? Badiin immoo icciitii waan kana jidduu jiru hoo maali? Du'aayi Sumayyaattu qeebalame moo du'aayi nama baay'eettu qeebalame moo? Walumaa galaan nama dhibaa jechuudha. Walumaa galaanii micayyoon akkasitti baddee eebjuun Sa'idoo kara dhaabattee karatti. Isin ni gammaddan moo ni naatan? Kabajamtoota hordoftoota kiyya, ani akka kiyyatti dhugaa feenaan ni na'ee fi Sa'idoo ni na'ee fi maaliif nama baay'eetu itti gammada, nama baay'ee itti kolfa. Wanti kun waan ta'uu miti, itti xaaree itti laffa'ee aruus akkam jiru godhee fi durbummaallee dhabu silaa sattaruu qabaa ture, sattaruu qabaa. Garuu immoo Sa'idoon xiqqoo afaan jarjaraa yoo tana waan jedheen tumee hin beeknee, micayyoon oluma kaatee beelloo guurattee, subhaana mayyuhii ilcidaam, oluma kaatee tana buutee si jedhan. Ijoollee dibaabaa taate jechuudha. Ijoollee dibaabaa taate micayyoon veelloo ol martee, maal uffata aruusaa fi haarawaa bitaniif ol martee yeroo lama dhaattu ijoollee dibaabaa taate, na baafta na ajjeesi. Garuu ammoo duraan dursee yoo jedhe isintu na aaraa. Walumaa galaanii durumaayyuu yoo durbummaan qabaatii wanneen nama kijibdanii maali? Ijoolleen teenna akkuma jirtaniinu maaltu nama kijibsiise? Durbummaan qabu yaa obboleessa kiyya narraa na qeebaltaa yoo jette maaltu sirraa irra ta'a? Abbama kama waa ta'u mush. Walumaa galaan badiin isii kana jechuudha. Badiin isii durbummaa qabattee itti sobdee yookaan durbummaa an fakkeenya kiyyaaf jedha, yaani takayyula kiyyaan jedha, durbummaa san irraa dhabe moo maal jechuu jira? Yoo sanillee taate jechuudha, wannummaan durbummaa san hin qaba jedhanii waan silaa of duubatti arguudhaaf itti deemanitti, waan silaa boruu irra ga'ee silaa namni arguudhaaf ta'uu fi argamee kijiba ta'uuf maal gochuu durbummaa qaba namaan jedhan. Ee tamaam, sanuu yoo jettee na sattarii jedhee namni nama kadhata malee ol ka'ee hin fiigu. Fakkeenyaaf jedha, haaraan ammallee waan biraattu jidduu kana uumamee hin beekne. Ana ammoo fakkeenyatti akka dhadhaga'ee akkasuma yaa irraatti dhagayetti haasaa silaayyuu masaanuu waa keerii namarraan himtu. Waa silaayyuu masaanuu waa keerii namarraan himtu ka maqama nama balleessiti dhugaa feenaan jechuudha. Almuhimmu walumaa galaan baga. La baga gammaddellee jedhu Sumayyaanillee, maaliif inni saahiba kiyyaa, innis ammoo ilma dhiiraati. Haadha manaa takkaa miti, lamas sadiis yoo fuudhee Sa'idoon dhugaa feenaan Sumayyaallee kamiidhuu miti jechuudha. Isin fakkaate malee jechuudha. Isitti fakkaate malee kamiidhuu miti jechuudha. Walumaa galaan Sumayyaallee miidhuu inni nama miidhuu si miti. Isii yeroo muraasa, yeroo baay'ee biyya namaa keessatti waliin turan tana miidhuu dhiisii dhala matamuu miidhuu jechuudha walumaa galaan inni. Akkasuma walumaa galaan, kabajamtoota hordoftoota kiyya, ammas ammoo haadha ijoollee meeqaati? Haadha ijoollee lamaati. Ijoollee Rabbi isaan haa guddisu. Ammoo du'aa Sumayyaattu qeebalamee, dubbii afaan hin qabne afaan itti godhe jette micayoon. Du'aa subhaan salaata Sumayyaattu qeebalame. Dubbii galan micayyoon akkanumatti oluma kaatee sababa tokko malee akka nama jinniin dhahee oluma kaatee baduun kuni Sumayya maatu waa jedheeniira jechuudha. Walumaa galaan Sayidoo kiyyaa, ati ammallee takkallee lamallee sadillee ni fuuta, irra deebitee hayyuu qofatti hin dhaabattu. Dhalaan osoo isiinuu baddee qaanyi maal maal hin jedhini, ilma dhiiraati. Dhalaan haga feete waan feete taatu baddusii tabiraallee ni jirti jechuudha. Walumaa galaanii tabiraallee ni jirti. Ati ammoo akka hamileen si cabdee yookaan achiin dhabataateeti wanni hin jenne yookaan siirii wayii na godhan jettee waa akka inni jenne jechuudha. Osoo isiillee dhabdee tabiraa aadi fuudhii siin jedha, isiirra siin dhaabattu. Garuu Sumayyaan dura eeyyamteefii jirti. Habashaa malee Yamanii fuudhettee malee jechuudha. Eeyyamteefii jirti, garuu isiin bakkuma Habashaa taate sanitti yookaan bakkuma inni isii dhoysee micayyoo naannoo warraa ta dura waliin guddate sana fuudhetti yookaan micayyoon tun gaafa galtellee isii warri ol qabee ana qaqqaba jechuu irratti yaada jijjiirti na fakkaate. Walumaa galaan kusuusiyyaata namaa keessa galuun haga irraa hin dhadhagee malee kana hundaan beeku jechuudha. Walumaa galaanii yaa'anii jidduu jaarsaaf jaartii caala namni wal beekus hin jiru. Akkanaa kabajamtootaaf hordoftoota kiyyaa, garuu ammoo ana gammachuu takka na dhagahame dhugaa feenaan jechuudha. Maaliifi ilmi namaa Sa'idoollee haa ta'u, saahiba kiyyallee haa ta'u, alalaqallitti erga fuudhirraa osoo hin fuudhinuu, osoo aflaa isii godhee tana cabsuudhaaf hin yaadinuu, waan tokko tokko haalli itti godhee furmaata itti godhee amansiisuu barbaachisa jechuudha. Amansiisuu barbaachisa. Isii tana akka godhe godhe wanni ta'e ta'e, Sumayyaa tiyya. Fuudhe yaa Sumayyaa. Naaf eeyyamtee turte. Haalli kijiba guddaa illee itti kijibu bultii waliin jaalachuu deema. Isii wallee isii boochisee kilooriksii fa'aa akka dhuydu isii godhee taani aruusu godhee abbaa jaaliyyee gadaan tafuudhaaf heerumaati jara kenna waa tolee aboo Rabbi isin tolchin jechuuf laa hin jedhu, sanal hin jedhu. Garuu diqqoo bakka sanitti si jala galtee Sa'idoo kiyya. Itti aansuudhaan ammoo humaa rakkoon qabu, isiillee baddu biraattu jira. Sabrii sittaa kennu siin jenna, sabrii sittaa kennu. እንደ ስራችሁ እግዚአብሔር አውጣችሁ jette jarriti. Akka hojii keetiitiin hin bahe jechuudha. Akka hojii keetiitiin Rabbi si haa baasu. Nyaadhu. Hojii kee nyaadhu. Namni boolla namaa qote silaafuu ofii itti taraa. Walumaa galaanii ati Sumayyaa guyyaa 2 3 itti bilbiltee viidiyoodhaan Rabbii keetii wanni taree taree bultii teenan diinu walit deebina si araarfadhaa. Naaf araarami yoo jetteen silaa kanan ga'u, Sumayyaalleen garaa laafti, akka isiin si jaalattullee, akka isiin abbaa ijoollee tiyyaa jettee. Walumaa galaan hamtu takka ta'e hin dandeenye iyyuu ammumaa gisema kana iyyuu jechuudha. Garaa wannaati dhugaa feenaan akkuma si aartee sirrifatte sanittuu fuularraa lallaalu jechuudha. Haa gammachuulleen itti dhagaamtu, miidhama keessan ammoo hin dandeettu. Irra arge jechuudha. Miidhama keessan akka isiin hin dandeenye irra argee ture. Kanaaf ammoo miidhamni keessun isiillee nullee hin dandeenyu. Nullee hin dandeenyu, garuu hojii kee xiqqoo takka argachuu ima feena. Anallee haa ta'u, si qofa miti. Anallee taatu hojii kiyya argachuu numa fedhaa. Akiraa fi maalii kiisa ofiitii nyaatanii, kiisa keetii nyaataa hartaatan walumaa galaan jechuudha. Hojiin kee hadhaa bor osoo hin jedhin waan haganaa tun si deebi'uun tun si bareeda, oliif boruuf siin kenne. Dhalaa biraallee taatu amma itti deebitee amansiiftee Sumayyaa si eeyyamtee fuuta malee jechuudha. Isiillee ammoo yoo Rabbi rahmata sii godhee sababiin isii rakkoon sun fakkeenyaaf si bira jiraate yookaan rakkinni jidduu keessanii yoo durbumaayyuu dhabdee badde sattaruun sirra jira. Ayib! Arsitti dura yoo dhalaan durbummaa qabattee namaan sobdee dhuftee isiin durbummaa irra dhaban halangeen garafanne akka ajaa'ibaa kana jechuudha. Halangee addaatiin garafaa bulan jechuudha. Maaltu nama garafsiisee? Yoo isiin si jaalattee fakkeenyaaf yookaan dhugaan jaalala keetiif jecha si dhabuun qabuu jettee dhugaa siif himtee si wajjin jiraatte, waan san ni sattarta. Durbummaan, yaa obboleessa kiyya, durbummaan dubbadhu garuu walumaa galaanii tasi jaalattee dhugaan siif jecha kijibdee sin dhabuudhaaf jettee waa jejjettuu silaa nima sattaran, nima sattaran. Dhugaa feenaan sattaramuma qabdi. Garuu isiilleen aqliin xiqqoo bakka hir'ina aqlii silaafuu namni garii, namni baay'een aqliin hir'inna. Sumayyaa tana araarsii, akka goote godhii naaf araarsii jechuu dhiiftee qofa jaalatte jechuu ayyuulleen. Kanaaf isiilleen hojii xiqqoo takka dalagatte takka nyaattee isin lachuu amma guyyaa aruusa keessaniitiin silaa ilil jenneellee baay'ee dhiichifne asitti illee yaa'anii. Walumaa galaanii maalii fi abba makamuu taanaan saahibba keenya keessaa waa fuunaanii ni gammannaaf jechuudha. Ni fuudhe. Kanaaf ni gammannaaf, gammachuun isaa gammachuu ta'e dhugaa feenaan jechuudha. Binafsal waqtitti ammoo akka asitti inni Sumayyaa gatee galee, hadha ijoollee meeqaa gatee galee achitti waa jejjedhu. Waan kana irratti ani xiqqoo bakka sanii balleessaa qabaa. Walumaa galaan kabajamtoota hordoftoota kiyya, isinitti illee dheeressee jira. Anammoo ni gammadamoo ni naya namni baay'een tokko. Anammoo dhugaa feenaan takka ni gammadellee, ni gammadeesi. Baga badde, bismillah, rabbi isin deebisin jechuuf laa hin jedhu, tana hin jedhu, rabbi isin deebisin illee hin jedhu. Inni kun dhiiraa garuu aqlii xiqqoo takka dalaysiisanii haadha manaa ta duraa tana halli itti godhanii eeyyama godhanii fi duraa yeroo biraatu wallaa tanaan dura eeyyamtee fi turte Sumayyaan. Yamanii eeyyamtee fi turte sharxiitti jechuun Yamanii nama biraati miti, Habashaa miti. Keessa deebitee maal taatee san qofa nan beekne amma miti, yeroo wayiiti. Yeroo dheertuu wayii duraan dhagaye jechuu waan kana. Keessa deebitee dhiiftee sunuu ammoo isimarraa dhufee mirqaantee guyyaa san jettee hin beeku walumaa galaanii. Kanumaafuu kabajamtoota hordoftoota kiyya, garuu mee isin maaltu isinit dhagahame? Isin maaltu isinit dhagahame? Ammoo namticha tokko jira kaasii Mustafaa maaltu si ga'e hinaaftuu naan jedhe. Badi nu gammachuu namaallee gammachuu ta'e naasuu namaallee naasuu ta'e Sumayyaarraallee naasuu qoodamaa Sa'idoo waliinillee gammachuu qoodamutti jirra jechuudha. Walumaa galaan kanaaf ammoo baga baddees, Sumayyaatillee baga gammaddee. Guyyaan tokko olii tokko gadi yaa nama. Kabajamtoota hordoftoota kiyya. Guyyaan tokko oli tokko gadi, tokko gammachuu tokko naasuudha, akkanuma jechuudha, tokko argattee tokko si dhabsiisa. Abbaan kamuu akka hojii ofiiti waan hojii ofii nyaata. Kanaaf Sa'idoo, kabajamtoota, nagaa buli, bultii gaarii waliin walumaa galaanii halkan gaarii siif haa ta'u. Viidiyoo kana akkasii dhaqqabamu beekaa. Si gammannee jirra, warra Yamanii kun guutuun isiin baduu gammachuu qabna. Dhugaa feenaan jechuudha. Dhaqanii ati fuutallee dheengaddallee numa gammannee, hadhas gammannee jirra jechuudha. Sumayyaa wajjinis. Sirraas gammachuu ni qoodamna, isirraas naasuu ni qoodamna. Nu isin lachuu wajjin jirra. Kabajamtoota hordoftoota kiyya, mee isin yaada kennadha. Wallahi ani Mustafaan akka kiyyatti nin Saayidottillee aarii hin qabu. Saayid waliin obboleessa kiyya isattillee aarii hin qabu, garuu Sumayyaa miidhuullee hin danda'u. Jidduu kanatti ammoo kabajamtoota hordoftoota kiyyaa, mee ammoo yaada kiyya kana kan namaan addaati moo namni hunduu yaada kana deeggaraa hin beekne. Isinitti illee dheeressa, kabajamtoota hordoftoota kiyya, qophii keenya xumuraa warreen wajjin turtan galatooma horaa bala. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.